Rahmaan Irrahiim. Bichaa miidhagay waan jiru shabaaba zamanaa akkatti wal ciru kan yaada hin qabne ka wallaalee jiru attaaliloo maablaat ka fakkeesse xuruu kijibarraa taanaan ka kumtaalaan hiru. Hin dalaga jedhee ka abiyya keessaa qotiyoo gurguree raadaa fi qorpheessa yoo waa hanqatanillee gandaa itti liqeessa gad jedhee dalagaaf dhufa of jabeessaa takkatu as ba'a Itoophiyaa keessaa sheeyxaanillee xiqqoo waa itti fakkeessaa toobateen ari'u qaata seene keessa achi badhee kaayee kaayoo isaa kaleessaa tasaqaayyilli shaalloon gajjiide kaa keessa. Xaaree dalagadhaaf biyya keessaa bahee yoo achi gahe kaayoo lafa kaahee osoo hin bilbiliin afaaniin qophaahee akkam nagaa mucatti wayya maggattaa'e. Kun dalagaa maal ta'e karoora gadhiisee janaajjanaa oofaa algaa irra ciisee dalaydee itti fiddii rabbitu isaa jiise waan fedheen ganyaata maaltu isa rakkise gaalaaf hoolaa duukaa maaltu isa fiisise silkii itti miskoolaa yoo kiisaa carrise hujiin akkanaa kun eena jibbisiise. Magan ilma namaa waa hedduu irraanfataa agiraa dagatee dayfa namaa nyaataa dhugaa badhee kaayee kijibaaf maraataa namni sammuu qabu haqa namaa nyaataa akiran nabadaa ofirra sodaataa yoo waa dhabellee kaaliqa kadhataa rabbii keenya guddaa kan qabne fakkaataa na milkeessi jedhee isuma abdataa rabbi haa fayyisu shabaaba maraataa kun sammuu maal ta'e qafoo qullaa baata. Dubbiin nama dhibu waa hedduutu jira halaala fakkeessee haraamuma cira jaartii tiyya jedhaan hintala abbaa biraa yeesa waqqe maablaat ka fakkeesse siraa fagaatuu dhiyaatuu guyyaan tokkon jira lamiin ballaa biloo yemmiyaas gabbaawu gira. Riyaadiif jiddarraa alkarjiif xaayifii funaanuu barannaan of seetaa aarifii aarifi masanuu antamaa taarifii haqa namaa nyaachuu akka qabu gaafii beeytaa ture silaa yoo taate aarifii kun sirraa mul'ata anta mukmaa fi dayfa namaa cadhii nyaadhuu cafaa cafi cinqaa si eeggatu ammaa gartaa caafii. Yaa uummata keenya dubbiin waan jabaa ta'e beluun keenyallee ala dalagatee ammaa galosoo jettan waa qaqqadhaabatee inni ciisaa oolaa mataan gammaratee haasayuma oofaa bajjaana hidhatee 7 8 qabaa shamara shematee jarumarraa guuraa miskiina fakkaatee ka shamara ergellee akkasi salphatee fidii koottu hedhaan yaa bada hayaate hagayoomsi nyaatte abbeetii fi haate. Ajaa'iba! Dhugaa jettan jettiin mucaan shamaraallee haqa warraa galchee aayyaa fi abbaallee ittuun dabalee fi 4000 illee kana caala abboo foon na nyaatu wallee amma achi erguu waan anarraa ammallee inshaallah na fuutaa eega walii galle atummaan na jalaa yaadda hin jaalallee ji'a ji'aan fida awwaan dalagullee.